Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya, baga nagaan dhuftanii. Warri sagantaa kana live hordofaa jirtan, akkasumas warri sagantaa kana booda hordofuu jirtan, hundumti keessan bakka jirtanitti baga nagaa taatan. Haala jiru irratti update wal gochuuf yookiin yaada walii qooduudhaaf dhufee hin jira jechuudha. Warri yaada asirratti kennachaa jirtan illee hedduu galatoomaa. Yaada dhiyaataa jiru keessaa tokko Walloo keessatti rakkoo akkaan ulfaataa deemaa jiraachuu fi akka sagalee taanuuf kan gaafatudha. Dubbiin Walloo kun baay'ee dagatamaadha, dhugaadha. Dhimma kanarratti sagantaa of danda'e tokko qabannee deebi'uudhaaf yaallaa. Ammas dhimma Waraana Bilisummaa Oromootiin wal qabsiifnee waa'ee Walloo waan jennu qabaanna. Gara boodaa irratti nu eega. Amma sagantaa kana keessatti mata dureen guddaan qabadhee dhufe, akkuma beekamu gidduu kana ajandaan guddaan waan OPDO keessatti ta'aa jiru kana ta'ee argama. Namni hundi amma gaa irra guddaan nama keenya hundee jechuu baannellee, dhimmoota biroo dhiifnee yookiin laaffifnee waa'ee dhimma OPDO keessatti waan ta'aa jiru kanatti gurra ergisuun tokko bal'inaan mul'achaa jira. Wanti kun maalitti ba'a kan jedhu namni baay'een akka qalbiin rarra'ee ilaalaa jiru tokko hubanna jechuudha. Dubbiin OPDO keessatti ta'aa jiru maal fakkaata kan jedhu amma dura bakka lamatti, sagantaa lama keessatti dubbadheera natti fakkaata. Facebook irrattis katabaan jira. Dubbichi akka nuti ilaallu kana qofatti miti kan deemaa jiru. Warri amma gadi bahee quba walitti qabuu danda'e kuni hayyama kennameeftu jira malee ofirra dhaabbatanii yaada mataa isaanii qofaan dubbataa jiran jettanii akka hin yaadne kana walii dhaamna jechuudha. Gootummaan ammas gahu kan maqaa dhahanii abalufaatu yakka kana keessa jiraa jedhanii dubbachuudhaan nama gahu kan ofirraa maddu hin jiru, hin gowwoominaa nama keenya. Amma fakkeenyaa dubbii Araarsaa Mardaasaa kaasuu dandeenya akka fakkeenyaatti jechuudha. Gareen OPDO tokko gadi bahee garee Shimallis irratti quba qabuudhaan, nagada simintoo fi jimaatiin jara yakkuudhaan, dhuunfaadhaan akka wal gurmeessanii, gandaan wal gurmeessanii qabeenya Oromoodhaa saamaa jiran, wanjala adda addaa uummata keenya irratti raawwachaa jiran gareen tokko dubbataaraa jechuudha. Gareen waan kana dubbatu hoo ofii isaatii hammam qulqulluudha? Yakkoota amma ammaa raawwatamaa jiraniif raawwatamaa turan keessatti qoodni isaa maal fakkaata? Yeroo yakkoonni sun raawwatamaa turan yaada akkamii kennachaa ture kan jedhu hunda galmee irraa qabna nuti. Galmee irraa qabna jechuudha. Kanaafuu ofii yakka keessaa qulqulluu fakkaatanii garee tokko qofa dhoqqee dibuuf wanni yaalamu kun abadan Oromoo gowwomsuu hin qabu. Kan ta'uu qabu OPDO ijuma tokkoon laaluudha malee ammatti wanni Oromoon OPDO keessaa quuqama addaa argee garee tokko support godhee garee tokko abaaruuf anaan natti mul'atu. Amma onneen ittiin Araarsaa Mardaasaa yakkan eessaa dhufe gaaffii jedhu gaafadha. Araarsaa Mardaasaa nama yeroo ammaa kana gaafatama ajaja poolisii Oromiyaarra jiru, qondaala olaanaadha jechuudha. Nama akkasii qubatti qabanii yakka kana isatu raawwate yeroo jedhamu gama Araarsaatii amma ammaa deebii hin dhageenye nuti. Fakkeenyaaf ani isinii kaasaara dubbii kana. Bor nama adda addaa maqaa dha'uu danda'u ta'a yoo bifa kanaan itti fufan. Hanga ammaa garee kaan irraa immoo yaada dhageenye hin qabnu, deebii dhageenye hin qabnu jechuudha. Namuu waan wal godhe hin qabu yookiin warra yakke kana karaa malee maqa balleessiidhaan na yakkite jedhee seeratti hin dhiyeeffanne, seeratti dhiyeeffachuuf hin gaafanne, yookaan ammoo mootummaan inni gubbaa jira jedhamu garee qubni itti qabamee dubbatame san yakkamaadha jedhee waa gadi fuudhee aangoorraa kaasee seeratti dhiyeessutti hin jiru. Kanaafuu jarri hundinuu wal quba qabani. Ajajaan isaanii ol'aanaan yookiin qondaalli isaanii ol'aanaan Abiy Ahmed ajandaa kana akkatti taphachaa jiru qaba. Garee kamiin dursee rukutee garee kamiin boodarra rukutuu akka barbaade karoora isatu harkaa qaba. Kun nuuf galuu danda'uu qaba jechuudha. Gareen kamuu qulqulluu miti. Gareen kamuu nagaan bahuuf hin deemtu, kana beekama. Taraadhaan nyaachuudhaaf, dabareedhaan nyaachuudhaaf Waan itti deemaa jiran qaban. Akkuma kaleessa jennee dursanii kan nyaachuu barbaadan ammatti garee Shimallis Abdiisaa ta'uu danda'a. Nama 3 yookiin 4 mataarra jiran jedhameera. Keessaa gariin maqaa dhahameera, gariin maqaan dhahamne. Amma warri dafee dura nyaatamuudhaaf qopheeffame garee sana jechuudha. Garee Shimallis sana ta'uu danda'a. Kun immoo yeroo dheeraadhaaf maaliin wal qabatee deemaa ture yoo jettan gaaffii warri Amaaraa kaasaa turanii wajjin akkaan wal qabata. Shimallis Abdiisaa qabiinuu fannisii jedhee jarri Amaaraa erga gaaffii dhiyeeffatanii waggaa 2 ga'eera. Gaafa irreecha Finfinnee irratti asirratti cabnee asirratti cabaa kaanaa asirratti fayyinaa waan akkasii waggaa 150 asirratti cabsanii waan jedhu sana gaafa dubbatu gaafa xiqqoo onneen Oromummaa jirtu sana gaafa Jawaarfaa hin hidhamin sana gaafa sagaleen sabboonummaan Oromoodhaa ammallee dirree keessa jiru gaafa Haceen hin ajjeefamin gaafa sana akkas dubbachuun Shimallisiif karaadha. Fudhatama qaba. Oromoo biraafis caccabaa guddaa argachuu ittiin dandeessisa jechuudha. Godheeras. Sanaa as Shimallis jecha sana irra deebi'uu dhiisiiti waan gaafa sana dubbate sana tufee jecha sana bakka bu'u kan warra nafxanyaa gammachiisu dubbachuudhaan waggoottan lamaan kana beeknaan jecha qofaan utuu hin taane gochaa jara gammachiisu Oromoo irratti yakka raawwachuudhaan jechuudha. Including jagnoota keenya gurguddaa qabanii hidhuu. Ajjeechaa Hacaaluu fa'a. Kana kanaan jara yaadannaa jara beekna jechuudha. Warri nafxanyaa garuu jecha gaafasii sana ciniinanii qabanii namicha kana balleessinu malee abadan rafnee hin bullu jedhanii waan inni sanaa as jara gammachiisuuf jecha Oromoo miidhaa dhufe hundaa isaa zeeroo multiply godhanii jechuma gaafasii sanaafuu namittiin kun nagaan bahuu hin qabdu jedhanii Abiyyiin hudha qabanii jiru jechuudha. Abiyyi waan rakkatee Shimallisiin yeroodhaaf aangoorra tursee arraan gahe isatu beeka. Dubbii Oromiyaa keessaa ammatti namni akka Shimallis naa qabuu danda'u hin jiru. Oromoon irratti fincileera. Erga jarri kun hidhameefaa Oromoo keessatti hundee hin qabu waan ta'eef namni amma Shimallis Oromoo gadi naa qabu hin jiru ammatti ilaalcha jedhuun tursee yoo naan gaheera jechuudha. Amma immoo yeroo isaatu gahe. Akkuma jarri gareen warri kaan amma yeroon isaa gaheera jedhan sana yeroon isaa gaheera kan jedhe Abiyyi malee jara kana miti. Jarri kun waan itti kenname kaartaatti kenname taphachaa jiru jechuudha. Akkasitti galuu qaba. Yeroon isaa gaheera kan jedhee murteesse warra oliiti. Nafxanyoota Abiyyi Ahmad fa'a. Murtii kana Baahir Daaritti yeroo adda addaatti irra deddeebi'anii haaromsaa turan. Including walgahii dheengadda godhatan irratti illee jechuudha. Akka odeessa qabnutti. Kanaaf amma garee Shimallis dura nyaachuudhaan achi booddee eenyullee nagaan hin baatu jechuudha. Amma fakkeenyaa namni miseensa paarlaamaa ta'e Hangaasaan Abiyyi caalaa namni akka Hangaasaa hudha qabamee jiru hin jiru nafxanyootaan jechuudha. Jechoota inni amma dura dubbate waa'ee Addis Ababee sanarratti dubbate wal qabatee hammam tokko Oromoo hadheessaa bahu malee namni kun nafxanyoota birattis guyyaa isaa eeggataaraa jechuudha. Abiyyi mataan isaa deeme guyyaa eeggataa jira nyaachuudhaaf. Kun waan takka shakkii hin qabu. Dabaree wal nyaatti, dabaree wal komatti, wal nootaati akka waan ofii, walaba ta'anii akka waan ofii wabii nageenyaan achirra yeroo barcuma sanarra bara baraan taa'uudhaa qaban wayii fakkeessaniiti quba walitti qabaa jiru jechuudha. Bareedaadha quba walitti haa qabanu. Ammoo Oromoo biratti fudhatama argachuu barbaadan akkuma jenne yakka gurguddaa sana gadaa baasan. Yakka abbaa gadaa, ajjeechaa abbaa gadaa jechuun yakka guddicha guddaa guddaa guddaati. Sana gadi baasuu isaaniitiif waan tokko kun. Gahaa miti. Poolitikaa Itoophiyaa wanti amma kana qileetti naqee Oromoon jagnoonni isaa baay'een hidhamanii qabsoon Oromoodhaa sadarkaa kanatti akka gufatu wanni godhameen tokko ajjeechaa Hacaaluuti. Hacaaluu eenyu akka ajjeese gadi bahanii dubbachuu yoo danda'an dhuguma onnee qabu jechuudha. Kan ammoo akka dubbatanu Abiyyitti hin dhiisu beekamaadha kun hin beekna. Dirqamni isaanitti kenname Hacaaluu fa'aa eenyu akka ajjeese dhugaa bahaa kan jedhu miti. Hacaaluu shaneet ajjeese jedhanii murteeffatanii kaa'aniiru jechuudha. Adaanech Abeebee jechuun aktara diraamaa kana taphachuudhaaf odoo yaalii gootuu itti kolfamee waan hin taane taatee jirtudha jechuudha. Garee kana keessa jirri kun illee kan jiran. Kanaafuu ajjeechaa Hacaaluu gadi baasuun irraan eeginaa kana baasu jettanii. Isuma yeroo hundumaa ilkaanitti dheereffanii qarfachuu barbaadanu shanee jedhanu sanatti maxxansaniituma laalu malee ammatti kanan baasanu. Gaafni ajjechaan Hacaaluu abbaa dhugaa argattu har'atu hin taane gaafa qabsoon Oromoodhaa injifannoo irra gahe qofa. Afaan irra gaafa gahe. Ajjechaan Hacaaluu abbaa argannaan qabsoon Oromoo sana boodaa fullee dheeraa natti hin fakkaatu. Amma hin geenye yeroon isaa. Dirqamni jara kanatti kenname, diraamaan jara kanatti kenname akka taphatan godhamaa jiru. Ammatti akkamitti garee Shimallis kana wanni goone nyaachuu dandeenya. Oromoo biraallee daboo kadhannee Oromoo nu dide nu gane sorry nu yaa Oromoon nu gane jechaa jira jarri. Isa ofii Oromoo ganan dhiisaniit Oromoo nu gane jechaa jiranii. Oromoo nu dide kana Oromoo harka nu dhahuu dide kana akkam goone deebifnee deeggaraa keenya godhannee jara kana nyaannaa kan jedhudha. Gama nafxanyaatiinis warri nyaatamuu akka nyaataman barbaadaman beekamaadha. Oromoo biraayii amma ammaa sappoortii garee tokko kennee Oromoon garee tokko rukutuudhaaf ammallee of hin qopheessine waan ta'eef garee warra amma ololaa jiru kana deeggaree Oromoon garee warra irratti ololamaa jiru sana gaafa dhahaa ajjeesaa fannisaa jedhu injifannoon Abiyyi gaheeraa jechuudha. Isa kanatu injifannoo Abiyyi. Kun waa dhagaa tokkoon shimbirroo lama dhahuudha. Tokko nafxanyoota gammachiisuudha. Warra jarri yeroo dheeraadhaaf qabiinuu fannisi jedhaa bahan sana qabee fannisuudhaaf isaan biraa kunoo deebii gaafii keessan bara baraa isinii deebiseen jira jechuudha. Lammaffaa Oromoodhaan Oromoo kunoo warra si saamu, warra simmintoo kee saamee gurguratu, warra jimaa kee saamee gurguratu, warra maarree maarree kee kana godhee si boccaqaa jiru kana warra nama kee abbootii gadaa kee ajjeesu kana jara kana kunoo qabnee si fannisuu fi gammadii nu wajjin dhaabbadhu jechuudha. Dhakaa tokkoon shimbirroo lama jechuun kana. Nafxanyaas gammachiisaa, Oromoos burjaajessaa, chikaala uummata keenya irratti gadi dhahaa jiran kana gad jabeessuudha jechuudha. Hubattanii? Akkasitti kan deemaa jiru wantichi. Egaa ammatti OPDO'n garaadhaan malee sammuudhaan yaaduu waan hin dandeenyeef waan asitti deemaa jiru hin beektu. Ishiin himatamtus ta'e ishiin himattu hundi isheetu meeshaa ta'uu gaafa barbaadamte kan qalamtee nyaatamtu ta'uu waan ammatti of hubatte hin fakkaattu. Akkuma deemaa jiran itti deemaa jiru argaa jirra jechuudha. Ammoo ajandaan kun gara biraatiin bu'aan inni sirna Abiyyi Ahmadiif buusaaru kan biraa guddaan tokko maali yoo jenne hidhamtoota siyaasaa keenya mana hidhaa keessatti akka dagataman gochuudha. This is the main purpose of the agenda. Objektiiviin guddaan ajandaa kanaa hidhamtoota siyaasaa keenya mana hidhaa keessatti dagannee diraamaa isaanii teenyee akka fiilmiitti akka daawwannu barbaadan. Kan ta'aarus immoo kanuma baay'ee. Irra hedduun nama keenya amma waa'ee hidhamtoota siyaasaa lafa kaa'eeti waan OPDO keessatti deemaa jiru. Steejii sanarratti ija isaa fannisaara namni baay'een. Kuni baay'ee dangerous. Akkanatti Oromoo gowwoomsuun hin danda'ama taanaan waan kana cacaalu adda addaatiin dhufanii Oromoo gowwoomsuudhaaf diinni akka muuxannoo horachaa deemu gargaaraa jirra jechuudha. Mee hubadhaa. Torbaan dabran kana torbaanuma tokkoon darbe kana waa'ee nama keenya mana hidhaa keessa jiranii dubbachaarra immoo waa'ee OPDO dubbachaarra. Mee rabbiif jedhaati. Waa'ee OPDO dubbachaarra. Taayyeen akkana jedhe, hangaasaan akkana jedhe, abaluun akkana jedhe kanatu ajandaa keenya ta'e jechuudha. Waa'een jagnoota keenya mana hidhaa keessatti saamsamanii samsamaa jiranidha dagatameera jechuudha. Achitti isaan saamsanii samsaa jiru jechuudha. Saamsanii samsuu jechuun isiniif gala miti. Ukkaamsanii achi keessatti tortorsuu jechuudha. Kana godhamaa hidhamtoota keenya ni hiikamuu hafuura jedhutu deemaa ture torbaan tokko duran yaadattu yoo ta'e. Amma eessa ga'e wanti sun jedhee namni gaafataaru jira? Maalirra ga'e hiikamaaru moo hiikamaan jiranuu jedhee namni gaafataaru jira? Eessaan gaafata? Ajandaa warqee maal fakkaatu tas hin kennameef eessaan Isa kanaa bari na caaluun yaa waa irraanfachuu jedhu kanaa bari. Kanaafan sirba kanaan jalqabe sagantaa kana. Daganneerra hidhamtoota keenya. Isaan dagannaan immoo abadan abadan waa'ee milkii hin yaadinaa hin jiru. Dukkana irratti dukkana nutti dabalaa deema malee waa'ee milkii hin jiru. Cubbuun jaraa nama hin dhiisu kana jedheera amma duras. Yoo jara ganne, yoo jara irraanfanne cubbuun isaanii nu dhiisu. Maaliif? Nuuf jecha kan isaan achitti qabamanii jiran jechuudha. Arra dagachaarra jara kana. Kaleessa ni hiikamuu jedhanii Oromoo sossobanii onnee isaa tuttuqanii taphachuudhaaf jecha olola akkasii gadi fidan. Amma immoo sana lafa kaa'aniiti diraamaa isa kanaan gadi bahan jechuudha. Nuti garuma diraamaan ho'uu taphanna taanaan hedduma bulluqee sirbina taanaan kaayyoon keenya maalii kan jedhu gaaffii ta'a. Gariin namaa OPDO keessaa bilisummaa eegaa jira waan nama gaddisiisu. Olola OPDO'n amma jalqabde kanaan walirratti jalqabde kanaan achi keessaa waa as nuu bahaa laata kan jedhee eegaaru tokkoof lama miti namni keenya jechuudha. Maaliif waan biraarraa abdii mummurachuun tokkos jira waan ta'eef waa'ee warra mana hidhaarraa abdii murachuun wanta akkanaa akkanaa jira. Odoo waan meeqa qabnu waan abdachuu qabnu waraanni bilisummaa Oromoo waan inni hojjechaa jiruuf odoo xiyyeeffannoo kennuu qabnu hidhamtoota siyaasaa keenya akkam goone baasuu qabna kan jedhu otoo xiyyeeffannoo kennuu qabnuuti. Kana lamaan lafa keenyee PDO keessaa waa as bahaa laata jennee eegaa jirra jechuudha gariin. Hunda jechuu kooti miti namni gariin. Kun dogoggora guddaadha kanarraa barachuu qabna kanarraa deebi'uu qabna jechuudha. OPDO keessaa raajiin as bahu tokko illee hin jiru. Warri amma ololaaru kun warruma shanee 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 jedhee waggaa meeqa guutu. Ilmaa'uu waa'ee shanee dubbachuu kan jiraan qixxaatu hin jiru OPDO keessa. Warra amma irratti duulamaa jiru sana caalaa warruma amma sooshaal miidiyaa irratti beeknu kana kan shanee abaaruudhaan bara dheeraa rikardii qabu jechuudha. Shanee jedhee yeroo qabsoo Oromoo abaaru. Kanaafuu waan immoo nama kofalchiisu tokkoon isinii kaasa olola jarri oofaa jiran walirratti oofaaran gidduu kanaa keessatti. Gar tokkoon Shimallis Abdiisaa waraana bilisummaa Oromoo Shawaa keessatti ijaaraa jiraa jedhu. Qawwee gurguddaa kennaafii jiraa jedhu. Uffannaa waraanaa hidhannoo waraanaa guutuu kenneefii babal'isaa jiraa jedhu. Gara biraatiin ammoo abbootii gadaa karrayyuu shaneedha jedhanii ajjeesanii jedhu. How consistent is it? Kanaaf gaafattanii beektu? Kun akkamitti wal fudhata yaadni akkanaa? Namni tokko yoo shaneedhaaf gargaarsa godhaa jiraata ta'e akkamitti namoota shaneedha jedhee nama nagaa sanuu abbootii gadaa ajjeesa ree? Harkaa wal dhahe. Akka itti dubbatanuu hin beekan jechuudha. Eenyutti maal himaa jirra kan jedhu hin galleef. Oromoo suma madeessaa ba'an kana suma dhiigsaa ba'an kanatti itti himaa jiruuti. Inni immoo eenyu akkasa dhiigsaa ture hin beeka. Walii isaanii sirriitti beeka jechuudha. Kanaafuu diraamaan Abiy katabeetti kenne ofii isaatiifuu inconsistentidha. Waan walii isaatiif walii galuu miti jechuudha. Kun immoo maal agarsiisa? Haqa guddaa tokko agarsiisa. Haqni kun maalni? Hundi isaatuun farra qabsoo bilisummaa Oromoo ta'uu isaanii. Hundi isaaniitu akkuma dubbataniis ragaa bahaa jiran jechuudha. Dhimma sabboonummaa Oromoo hidhamtoota mana siyaa mana hidhaa jiran waraana bilisummaa Oromoo walumaa galatti qabsoo Oromoo irratti jibbaaf diinummaa guddaa akka qabanu akkaataadhuma isaan olola walirratti hojjechuufuu jedhanii harkaa babbade kanarraa ragaa hubanna jechuudha. Egaa Shimallis Abdiisaa yoo abbootii gadaa Oromoodha shaneedha jedhee kan ajjeese ta'e isaan immoo shaneef quuqama qabaachuutu irra ture kaamma warri ololaaru kun. Maaliif nama keenya nagaa shaneedha jettee ajjeefta shaneedha jechi jedhu sirrii miti. Sabboonummaa Oromoo rukutuudhaaf qabsoo Oromoodhaa buruqsuudhaaf maqaa baheedha sirrii miti jedhanii dubbachuu qabu onneen yoo jiraate jechuudha. Bilisummaan yaadaa walabummaa yaadaatiif dubbatamaara yoo ta'e kanatti ta'uu danda'a ture. Akkasii miti. Diraamaa katabamee itti kenname taphachaa jiru isiniin jedheera. Diraamaa sana yeroo taphattu immoo diinummaa shanee jettee diinummaa qabsoo Oromoo sabboonummaa Oromoo sirriitti jala murtee kaateeti. OPDO keessaa warra ammatti hin barbaachifne warra amaarri jibbee jiru sana buqqisuudhaaf ammoo olola akkanaanuu taphadhaa jedhameeti itti kenname jechuudha. Taphni amma taphatamaaru dantaa Oromootiif otoo hin taane dantaa warra nafxanyaatiif akka ta'e sirriitti hubadhaa. Otoo dantaa Oromootiif ta'e jechumti shanee jedhu buqqa'ee baduu qaba kan jedhurraa eegaluu qaba. Hidhamtoonni siyaasaa keenya yakkaan hidhaman cubbuudhaan hidhaman waan ta'eef hiikamuu qabu kan jedhurraa dhufuu qaba. Waraana bilisummaa Oromoo wajjin araarri godhamee akkaataatti ilmaan Oromoodhaa tokkummaa isaanii eeganii deebisanii saba keenyaaf hojjetu irratti wal ta'uu qabna kan jedhu dubbatamuu qaba ture. Ilmaan haadha abbaa maaltu addaan nu baase sirba Alii Birraa jedhu sana piraaktikaalii qabsoo Oromoo isa dhugaa sanaa fi nu gidduu rakkoon dhalate kun akkamitti furamuu qaba nutu balleesse akkamitti qabsoo keenyatti araaramna kan jedhurraa dhufuu qaba. Kan argaartuu irratti fooliin akkanaa jira achi keessa. Shurufkaan akkanaa urgaa sana keessaa waan jarri dubbatu keessaa hin jiru. Hin jiru. Warra inumaahu Oromoo arrabsuu, qabsoo Oromoo abaaruudhaan, qabsaa'ota Oromoodhaa balleessuudhaan, yakkuudhaan arraba qaratetu gadi bahee garee tokko irratti duulaaraa jechuudha. Dhimma isaaniitti kaa walitti duulanii dantaa Oromootiif tun taane dantaa nafxanyaatiif wal lolaa jiru jechuudha. Garaa isaaniitiif eeyyee waan garaa isaanii amma amma eeyyamameef nyaachaa jiru bara. Abiyyi akka isaan hanna kana dhaaban otoo barbaade guyyaa tokkotti fannisa lamaan hunda ishee walitti qabee jechuudha. Garuu hanyaattu garaa ishee hoo guuttatte malee sirriitti Oromoo irratti naan duultu kan jedhuun itti gadhiisan. Simmintoo kee, jimaa kee, buna kee, maal kee hunda akka barbaadan hammaaranii gurgurachaa jiru jechuudha. Hanga Oromootti diinomanitti, hanga qabsoo Oromootti diinomanitti waan fedhe yoo godhan irra hin ilaalamu jechuudha. Namni tuqaaru hin jiru. Kan tuqamu gaafa dantaa nafxanyaatti bu'an qofa. Shimallis irratti ammoo wanti ilkaan qarfamaa jiruuf waan shimallisiin achirraa ka'uu qaba jedhanii murteessaniif warra Amaaraa. Kana ta'uu baannaan wajjin hin deemnu jedhanii namicha waan doorsisaniif. Akkuma jenne taansee Mangaasaa jarri kaanis itti fufa jechuudha. Bishaan isaaniif danfifamaa jira isaaniifis. Kan itti affeelamanuu jechuudha. Kanaafuu OPDO'n dhuguma achi keessa quuqama Oromummaa namni qabu akka odeeffatan nuti saba keenyaaf qabsaa'uudhaaf biyya alaatii galle akkuma jedhan sana dhugaa yoo ta'e yoo dhugaa maalii qabaa miti. Even amma booda tarii gara dhugaatti jijjiirrachuuf yaada yoo qabaatan jalqaba waan Oromoon jedhu jechuu danda'uu qaban. Himata Oromoon himachaa jiru hima duukaa himachuu danda'uu qaban. Badii immoo amma ammaa balleessaniif dura dursoo dhiifama gaafachuu qaban. Dhiifama gaafachuu qofatu hin taane yakka gurguddaa raawwatan sanaaf Oromoon murtii barbaade nutti murteessu jedhanii of kennuu danda'uu qaban. Kana godhuu abadan Abiyyi jiru kana godhu. Kaayyoon guddaan nafxanyummaa dagaagsuuf malee dantaa Oromooti. Oromummaa gadi awwaaluudha barbaadaa jechuudha. Kana kan agarsiisu ragaan guddaan hidhamtoota siyaasaa keenya akka mana hidhaa keessatti dagannu yeroo kanatti diraamaa kana ta'e jedhanii tolchanii gadi baasuu isaaniiti. Akkuma jenne dhagaa tokkoon shimbirroo lamaa kan jedhe sana jechuudha. Gar tokkoon gaafii nafxanyaa yeroo dheeraaf deemaa ture deebisu. Lammaffaa immoo Oromoon hidhamtoota isaa mana hidhaa keessatti dagatee isaan faana akka shubbisu isaan faana akka burjaaja'ee hadoodee waan isaan waanuma isaan ajandaa isaan afarsan sana duukaa afarsu barbaadan jechuudha. Kanaafuu irraa deebina irraa deebi'uu qabna. Irraa dubbachuu dandeenya garuu piraayoriitii ofii keenyaa qabaachuu qabna. Waan ofii keenyaa dursa kenninu maalinni ajandaan mataa keenyaa kan jedhu qabaachuu qabna. Ajandaan mataa keenyaa gurguddaan tokko hidhamtoota siyaasaa keenyaa tattamaan hiiksifachuu waan dandeenyuun carraaqne jechuudha tokko. Lammaffaa qabsoo hidhannoo Oromoodhaa kana jajjabeessuu, hamilee ta'uu fi qabeenyaan gargaaru, orgaanaayiz gochuu, beekumsa qabnuun orgaanaayizd akka inni ta'u irratti gargaaru, akka inni hidhannoodhaaf siyaasaadhaan wal qindeeffatee galii isaa dhaqqabu irratti beekumsaaf qabeenya keenyaan qooda qabnu taphachuu. Booda irra dubbadha irra guddaa kana. Kana piraayoriitiin keenya dursi kaayyoo mataa keenyaa kana ta'uu qaba. Lammaffaa irratti waan OPDO'n achi waluun kurtu sana itti kolfaa laaluu dandeenya jechuudha. Akka bashannanaatti laaluu dandeenya. Dadhabnee hojii jajjabaadhaan dadhabnee bututnee yeroo dhufne akka nama muuvii ilaaluu yookiin immoo muuziqaa wayii dhaggeeffatutti tiyaatira jiraa sana laallee itti kolfaa hordofuudhaaf ni ta'a. Malee hojiin manaa keenya guddaan waan qabnu harcaafnee waan qabnu dagannee jara keessaa waa gad eeguu miti jechuudha. Isa namichi korma jala deemee maali sardiidoon korma jala deemtee yoom gadi naa bu'a jettee cidhaan kormaa eegdii jedhamu sana. Sorry. Uumama waan gadi bu'u miti wanti. Garuu yoom gadi naa bu'a jettee too jala deemtu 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 odoon arganne akkasumatti haftee jedhamu sana akka hin taane. OPDO keessaa wanti argamu hin jiru tokko. Lammaffaa hidhamtoota siyaasaa keenyaa tola miti kan nu gadhiisan. Kanas beekaa. Kaleessa yakkaan shororkeessitoota maarree jedhanii ragaa sobaa meeqa irratti qindeessanii hidhanii arra yeroo kanatti yoo gadhiisan illee tola isaaniitiin gadhiisan taanaan akka Oromoon isaan galateeffatu kaleessa baga hiitee har'a immoo baga nuu gadhiifte jedhee akka dhaqee harka isaanii dhungatuuf barbaadame jechuudha. Sabni akkasii immoo bilisummaatti hin bahu abadan. Sabni tola diina isaatii taa'ee tola diina isaatiin ka'u, tola diina isaatiin nyaachifamee, tola diina isaatiin obaafamu, tola diina isaatiin beeleffamee, tola beela isaatiin qofa quufu ifatti bahuun salphaa miti. Ulfaataadha. Qabsoo guddaati isa eeggata jechuudha. Amma kan Oromoo godhuu barbaadaa jiranu kana. Oromoon jaruma kajeelu taa'e kajeeltuu ta'e kajeeltuu jira. Tola ooltummaa isaanii akka eegu. Hidhamtoonni kunis tola ooltummaa nafxanyootaatiin tola ooltummaa biltsiginnaatiin akka hiikama nu teenyee kajeellaa jechuudha. Jarri immoo kana beeku waan ta'eef nutti taphatu. Qorqalbii keenyatti taphatu akka daa'imaatti. Daa'ima karameellaatti kennitee irraa fuuta, itti kennitee irraa fuuta, hin boochifta, hin kolfisiifta, hin boochifta, hin kolfisiifta. Akka sanatti nutti taphachaa jiru. Siifan hiika jedhanii takka onnee keenya rukuchiisu. Achi kaanii ajandaa biraa immoo gadi sii baasanii isa kana si irraanfachiisu. Kanatti jiru. Kanaafuu kana keessaa bahuu barbaachisaa wannan jedhuuf kanaaf jechuudha. Waa'ee marii biyyoolessaa jedhamee odeeffamu kanatti immoo deebina. Marii biyyoolessaa wanti jedhamu hin jiru. Kaleessa argitanitti sagantaa OBN kan warri qabsoo Oromoo keessaa ganee achi gale kun irratti bahee dubbatu. Mariin baanamu sanaa jechuudha. Amma dura dubbadheen ture waan kana. Mariin baanamu kan warri qabsoo Oromoo ganee jalatti galee fi jarri waliin haasa'anu tapha buna dhuguuti. Tapha kottaa buna dhugaati. Tapha bunarraa. Qoosaa buna irratti taphatamuudha mariin isaaniif. Jara gidduu ammoo maal wal dhabanii wal mari'atu jarri immoo maal wal dhabanii silas araara miti kanas immoo irra deddeebi'anii nutti himaa jiran anis amma dura turreeru torban lama duran kaase OMN irratti yaadattu ta'e. Araara jechuuniif marii jechuun adda adda. Kan amma jedhu jedhaa jiranu mareedha malee araara miti. Namni baay'een amma araara godheeti waan hidhamtoonni siyaasaa hiikamanii waraanni bilisummaa Oromoos bakka buufamee akkas godhee namni eegu baay'eedha beektu. Kana miti. Jarri kanatti hin jiranu. Hin himannes waan isaan waan nu dogoggorsan waan nu gowwoomsan isin qaban asirratti bar ifa himataa jiranii bar. Nuti abaluu wajjin hin araaramnu shanee wajjin araaran qabnu jedhanii lafa kaa'aniiru maal barbaaddu ree? Otoo jarri isin barbaadu si jibbinee jedhanii maaltu jaratti nama nu godhe? Si wajjin marii hin qabnu araaran qabnu jedhanii murteeffatanii maalreetti maaliif karaa kan keenya jabeeffattu ree? Kanumaam kanan reefuu jedhe sana jechuudha kunis. Tola tola diinarraa eeguu jechuun of gabroomsuun sadarkaa duraa isa kanaa bara. Na wajjin araarami jettee kadhatta taanaan diinni si tuffata, si tufa, huuruu si dhiita malee si wajjin hin araaramu. Akka inni si wajjin araaramu gochuuf luka jalaa dhooftee lafaan mataa gadi gombisuu danda'uu qabda jechuudha. Gaafa sana dhiiga ofirraa haqachaati maalan balleesse maanni maal barbaaddaa siin jedha jechuudha. Poozishiniin amma Oromoon keessa jiru except ijoollee keenya waraana bilisummaa Oromoo irraa kan hafe namni keenya baay'een tola diinarraa eegaa jira haqa walitti hin taana. Kanaan immoo abadan galii hin qaqqabnu jechuudha. Ijoollee keenya warra nuuf jecha wareegamaa jiran kanaaf kireeditii kennamuu qabu dhiifneeti tola diina gola diinaa keessaa tola eegna taanaan abaarsa kun. Kana keessaa deebinuu jechuu kooti. Maree jarri jedhanii wal waamaa